Silaa meeshaa tiyyaa fi teeti haqaceelloo walii ta'u. Ati na dhiistee inni tarkaanfattee narraa. Eessatti hin tarkaanfadhe? Na dhiistee na biraa deemte. Na dhiisteeti karaa dhalaa biroo barbaaddattee narra. Hidhiin tee immoo diimtuudha, walaa ni bareeddi hidhiin tee tun. Laal, mee laal, hidhii tiyya tana laal. Haa godhan taxooxan sana silaa. Xuuxee silaa silaa. Wallahi magaala maraachina. Wallahi magaala maraachina silaa naafetiin kun wal bira nu fidani. Ee wallahi. Hidhiin bareedina wallahi, mee hidhii Heydar qalbiidhaan laala, wallahi hidhii xiqqishoo dhalee laassanuu. Mee hidhii nama amata 70 ni fakkaatti. Amata 70 jirtaa, rabbi sodaadhu. Laal. Oo, jaalala dalagu jirra. Heydar amata 70 geessee. Mee hidhii tiyya tana laali rabbii jeeti. Wallahi dhuma godhani luugan san. Hidhii na dhiisaan jenne takka hin jirtu. Ee wallahi. Hidhiin tiyyaa fi waluma fakkaatti bara ammaan tana. Oo, oo. Maashaallah nurraa jaa. Intal maashaallah jee. Maashaallah barreessaa dafaadhaati. Kuyin maashaallah jee budaa nu nyaatanii naaf egaa dhimaa kiyya. Silaa asuma gubbara wal salla silaa naafiti. Wallaahi dar silaa rabbi na naafisii kana wal bira nu fide. Wallaahi asuma gubbarra wal salla fagoon dheenu. Tanaa kaayisii. Ee wallahi. Wayyaa. Hidhii tee tana qabeetiin arraba kee kana qabee luuga qabee. Ammaan si. Wallaahi laziim. Silaa namni silaa si harkate moo dooma jannata harkate. Kuin maashaallaa jeeti na aarsitee jirta. Maashaallah barreessaa dafa copy link fi tap godha, nama akka babbareeddu laa, muxxee fi qunxurroo akka waliin bareeddu tana mee ilaala. Muxxee Dhaabbatu muxxee qoy salaata dhagaye narraa fixatu. Dhagaye. Yoo muxxeen bareedduu taate qunxurroon fokkottuu jaa, nama takka takka nagarre muxxeen bareedduu jaarsi fokkotaa. Maal laakiin laa ilmaan. Ilmaan nuti dhallu sila alaa ilmaan faranjii fakkaatu dhalla. Diimaa anis diimtuu. Muxxee jettu akka rabbi si garsiisee jettu. Akkana jettuun beeka muxxee. Wuuy! Muxxee Uummanni jaffaq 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 jettu hoomacha gaffacaaftu takka gartee. Nama sirriitti saluun beekne akkasii faca faca godhaa bar. Qooy isaa muxxeen balloon dhoqdhoqni jettiimi. Muxxeen bal'oon san hoggaa bishaan qabdu dhok dhok jetti malee hoggaa bishaan fixatte manni xiqqaatti. Bar muxxee tana boonni bal'isaanii maramaree maramaree irra geetiin bishaani. Bishaaniif bal'oo fakkaata malee bishaan keessaa fidnaan cufti siitu xiqqishoodha. Muxxeen tee beekadhu, size bareedduu meeshaa feeteef ta'u sani qunxurroon keeti. Size akka ajaa'iba muxxee feeteef itti jiru sani. Muxxee hoggaa qunxurroon guutee gasseen muxxee qaqallaatu bar bacaq bacaq godha. Yoo qunxurroon qaqallaan ee bara ollaa gaaf tokko ollaa keenya intala takka aggalaa beekta. Dhoqoma jetti. Keessatti sumas dhoq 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 dhoqii waan takka gartee aboo dhoq dhoqii waan takka ta'inillee takkaan agar. Hoggaa simmeetiin dhufuudhaa deemu way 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 jetti. Akkasitti wannummaan ni halkan dhobboq dhobboqii san muxxee akkamiin kaafadhe seetalaa, muxxee gizee muxxeen tiyya dhiqdhiqdhiqdhiq na jettu, muxxee gizee qac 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 jettu akkan jirtu gizee salan. Meeshaa guutee akkasii qac godha bar. Xiqqishoo muudii qabadhu, salaata jiranii. Ah ee wallah. Heydar dhalaan kaafanne mee akkamis salan. Dhalaan kaafanne moo? Ee, dhalaa qunxurroo yoo agartellee qunxurroo tana usteetuma dhudhungatteetuma akkanumatti onni jettu malee muxxeen kaafanne akkam godhan. San dhiiraa kaafachiisa. Dhiirti anilleen akkasiin jee muxxee si harraabuu gajjaanii waan adda addaa takka ni jiraa makaadilli takkaa jira. Ee. Rifeensa isiirraa kaasee funyaan isiitiin afaan isiitiin morma jalaan harmarraan gad dhiisee handhuura tana gubbaan gad dhufee ilaa quba abba guddootti gad dhufee odoo arraabuutti kaasa. Amma ani hin kaafadhu, dhiirumattuun Kalaas kaa dhiira takka takkaa jira bar kanama huccuu irraa gad darbee irratti utaaleetuma odoo isiin hin kaafanne ka'ee biraa rafu. Tap tap godha, qabee jira, kochiisuuf deema. War tap tap godha ummata. Akka muxxee dhiiratti agarsiisaa bulu sanii nuti firraa yaasa asitti as baane jenneeti. Tap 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 godha, copy link godha, warri as jala jirtan copy link tap tap godha. Shintibeetii namutti fincaanu yaada taphata manaa baan Kanaadaa bultu, qunxurroon Kanaadaa bulchu. Manaa baan Kanaadaa fi Niizerlaandi bulti isa Niizerlaandi. Kanaadaa yaa manaaf manaa barraa kai dura gaafa sana nama ittee dubbattaa manaaba deemu. Talkan manaa banu Kanaadaa bultu. Muxxeedha Kanaadaa bula halkan. Isiin eessa jirti? Afrikaa. Muxxeen Kanaadaa bulti agarsiisaa viidiyoodhaan. Irra guddaa warra Afrikaa keessa taa'ee, warra Afrikaa keessa taa'ee alaabaa Kanaadaatii fi minaamination irra kaatu, muxxeen halkan Kanaadaa bultii beekadhu viidiyoodhaan. Waan qabanii. Mee wanni tana, wanni queen tanaan ol nagaa dhaabbadhu mee. Ol naqi mee queen tana, ni shakartee isillee keedanurraa dhuge hee if qopheessaa dafaadha, keedanu isii viidiyoon agarsiisu yoo Kanaadaa taate malee gamanaa ban Kanaadaa bultii ayaan jettu. Ol nu Yoo ol seentu, ol hin seentu. Ol seenu dhaqa qabdii uka ta manaaba Kanaadaa tana manaaba Kanaadaa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Riskoo, salaamata deebisi. Hin jiru wallah, maaf hin jiru? Rabbi deebisi gaa, deebisi siin jee, salaama deebisi. Salaamu alaikum horta. Hin jiru. Hin jettu? Hayyee, maaliif na arrabsa ammaan? Ati sharmuuxa maanaan jette jala teessee. Afaan baalagee waan jetteefi siin jee bar. Sin baanu bar, afaan baalageetiin baana. No, afaan waan afaan baalagee jettee, waan afaan baalagee jetteefi fi siin jee jechuun siin hin jenne. Ati baalagee taate. Afaan sharmuuxaa dhiisii siin jechuu kiyya, wallahi siin hin jenne, afaan sharmuuxaa Sharmuuxa dhiisii naan siin. jette. Unoo koomantii gad harkisi. Sharmuuxa naan Beekaa bar jette. afaan sharmuuxaan je'in jechuu kiyyaaf hin barreesse. No, an namaan Ati hin halkan sharmuuxa. Kanaadaa maa bulta? Manaa baan Kanaadaa keessaa maal dalayta? I am kan ani Afrikaa hin jiru anyway, ati waan feete je'i, ani Afrikaa hin jiru, laakiin naman arrabsin, ati osoo nama hin hubanne dura waa dubbii hubadhu, nama arrabsi, si arrabsaa hin jiru ani. Salam. Yaa. Salam. Salamiyaa. Riskoo, dhaabbadhu, ittiin kutinii dhaabbadhu. Ittiin kutinii dhaabbadhu irraa. Ani sin arrabsu garuu afaan kiyya afaan waan baal afaan kiyya kabajaa qaba anyway, hayyee waan feete Jette je'i. haa bar jette. Hayyee, salaam hayyee isi. Queen dhaabbadhu, queen dhaabbadhu. Nagaatti, hayyee, jalatti hin gasii bu'aa na arrabsi akka Dhaabbadhu gaarii jalatti gadi hayyee. hin bu'in, dhaabbadhu hoggaa siin jedhe Dhugumaan dhaabbadhu. sharmuuxa shallee waan taateef sharmuuxa shallee siin jee. Tafarinjiin qubaan saltu hudduu saltu. Dhaabbadhu haa Riskoo, atis wayi. Dubbii namaan dhageessu. Dhaga'i queen. Dhaabbadhu jarjartee fiigini, odoo walii aara qabdan mana kiyya keessaan deemanii, Riskoon amma dhaabbuu een jedhanii dhaabbatti. Dhaga'i. Isin ammaan tan Oromoodha, wal arrabsitanii garaa aaraatti yoo wal biraa deemtanii asiin duutan Rabbiin isin hin araaramu beeki. Riskoon afaan isii like Mee dhaabbadhu afaan baalagee haa afaan kana malee garaan sii keessi xaliila. No, nama afaan kabajaa qabu wajjin Riskoo dubbadha. dhaabbadhu. It's okay, haa arrabsu Riskoo haa. hin teessu. Yeah. Gattaa Riskoo, gattaa. No, isi waan feete jetteef ani sitti naaru, maaliif jennaan ani nama afaan kabajaa qabu wajjin hin dubbadha malee nama afaan Hayyee nama amma arrabsu. Afaan nagayaatiin duuba sharmuuxa jettee maan arrabsitan? Sin xuune, sitti naasofne, maqaa an dhuga sharmuuxa ee dhugaadha. Waan namni qabu maa nama keessa namaan jettaati? Riskoo, afaan hubadhu, afaan Oromoo yoo hin beekne si barsiisa barruu like Sharmuuxa afaan naan jette waan guyyaa sharmuuxaa silaa hin screenshotiin godhaa jecha koo jecha dubbattee siin jee, Riskoo, please. Koo screenshotiin si godhaa. Dhaabbadhu screenshotiin. Jecha dubbatteefiin afaan baalagee hin dubbatin jecha barruun gabaabse siin hin jenne, yoo kasiif galu taate an siin hin jenne, an namaan hin jiru jecha akkasiitis. Hayyee, sharmuuxa jecha jaamu kana gatarkisaa naa laalaa obboleeyyan kiyya. Oh my God. Haa Like Riskoo dhaabbadhu nin gabaabsee siin jee barruun Siin hin jenne ani dhaabbadhu ciqiciqi Riskoo dhaabbadhu. Mormaa hin danda'u anyway. Jette waan ati barreessitee siin maabraaraan. Riskoo dhaabbadhu, hoggaan siin jee dhaabbadhu gaa, siin hin jenne jettee kalaas irraa dhaabbadhu gad. Awoo, namni ana arrabsu mana kee keessatti, ati namni inni jala taa'ee ana arrabsu ni hayyamta. Sin arrabsine. Si bira dhufa. Dhage, sin arrabsine jechaa jirti bar. Way, sharmuunni jaame ee jiru riskoo sharmuu tanaan jedhanii moo Heydar siin rakkoon irraa qabu. Riskoo sharmuu tanaan jettee moo jala. Hin jenne. Mee riskoo dhaabbadhu. Sharmuuxa waan just arraba qofa barreesse, arrabaan barreesse, jecha akkanaa hin ji'inii sin jechuuf hin jee. Itti fufi, haadha tiyya. Waan feete afaan firiidha, afaan keetiin jetta, itti fufi jechaa ooli. Anyway, ani business kiyyaa miti. Heydar mee waan takka anaan jettu sumaan gaffuradha qabiyoodha. Humaa siin hin jenne bar, amma isiin afaan dhagayaa jechaa jirti bar, humaan jenne jechaa jirti. Ayyee Heidir, galatoomii ol nagalchuu keetiif. Makiinaa aruuza. Jalla, galatoomii queen teenya, naa jiraatu. Hayyee. Galatoomii. Galatooma, hayyee, isinillee. Rabbiin si haqaa. Rabbiin nama ni qalaa, riskoo. Maal akkanatti harkisu jirta? 400 ta'u, ati nama wal loluu waliin dhiisi kaa, namni lameen wal bira jiru haa wal lolu. Yoo tokko bira hin jiraanne, tokko bira jiru, amma nama na bira hin jirre yoo narrabse yakkamma. Amma naaf isin asirra taanaan ati mute godhattee taa'uu qabda ture silaa. Ati malee. Hin barbaannu. Si bira azaane jira. Tap godha, family. Dabarsa an haraaraa qunxurroodhaan qabu. Haraaraa followersootiin qabaa jechuudha. Kanaafuu narraaf qoxxoba akka qoxobu. Somaale. Mede Somaale buu yaala. Hay good. Mede qofkii Soomaali haddaa yalutti af Soomaaliin ku hadlaya dee ሶማሌዎቹን ካሉ በሶማሌኛ አውርቼ እስቲ ላረጋጋችሁ እስቲ። የቁላ ችግር የለብኝም እና ደስ ያለህ ተቀመጥ፣ ደስ ያላለ እግርህን መንገድ ጨርቃ ያድርግልህ። በቃ ከዛ አለቀ። Labana gola keessan labaniyaa labaniyaa labanii yaa labaniyaa labanii. Nama yartuu gola keessan labanii አዋ ምን ላድርግ? አስተላልፍ። እቺ ልጅ እምሷን ታሳየናለች ብሎ የተጠባበቀ አዎ፣ እምሴን እንዳይመኙት ነው ወገኖች። እምሴን እንደዚህ ወይ ነከያኔ ያምጣ ምናምን ነገር። ይህ Asli abbaa biyyaa har'a uummata kanaan bohaarsa jeetiin dhufeera. Iddoo tana social media irraa ni badee taphata Tooro. Tooro. Ara bono bono kooza deero. ነረረረ ነይ ነይ ስኳሬ ይሄ ሰው ምን ሆናል ግን የምታለቃቀሱብኝ? ምን አባታችሁ ሆናችኋል? ግማታ። Mucaa Mustika. Baay'eedha. Addunyaan hunda odaa bisiili. Maaf na yaaddu as dhiiftee as siqi sirbii qophi daalacha. Kooliin shittoodha ijaa deemaroodha. Qonni qabuuna qabdu gootota qabsaa'uu isaanii seenaa dubbata. Abishee Garbaa gooticha sabaa Abdiisaa Aagaa faranjii ragaa. Abishee Garbaa gooticha sabaa Abdiisaa Aagaa faranjii ragaa balageesse baana dhiyeesse maal ni yaaddu maal na dhiifte. Asikii sirbii gorree dhaadachaa asikii sirbii tole dhaabataa. Sobdee dhaabataa sobdee dhaabataa sobdee dhaabataa. እስቲ አንዱን ቂጥ ብቻ ማዘዝ የሚችለው ሰው እስቲ ና እናውጣ። አንዷን ቂጤን ብቻ ነው ማዛት። እናታችሁን ብዱ። ብዱ ተባሉ ተበዳበዱ። Lakan fooni shittoodhaat yaadee maroodha. ያሴኒዮ ትልቅ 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 ቁላ ማን ያለው? እስቲ ፈልጉና አምጡ። ትልቅ ቁላ ለረቦ መገመዳ baala dhiyeesse maaf na yaaddu maaf na dhiifte ካልሆነ አህያ ፈልጌ ነው የማገባው። አህያ አሰልጥኑልኝ። ሁልሽም አህያ ቁላለው ወንድ ብናገኝ አያምርም። ጥለን አንሄድም። ሀገር እናገር አሁን ትልቅ ቁላ ያለው ሰው ያው ቢደበድበንም ያው አልቅሰን ቁጭ ሆነ። ትልቅ ቁላ ያለው ሰው ልብስ ባይገዛልንም ለራሱ ወጣም በእውነት ሴጋ ይቀራል ገና። እኔ ሲበቃኛል ከአንቺ ጋር አንቺ ለቀስ አጋኔ ካለ ወደ ካለ Gubbaarraa waa faluu waan murteessii gabbaa namni hin beekne hundi feemasa godhanii beekanii bakka kana namni keer godhu hin jiru jechuudha. Allah. Torbaan tokko qofa bas. Maal nyaata jirta? Mukassaraat. Mukassaraa tana keessa siidhaa barsa zayitii heddummaata. Wallummaan akkana na oowwiseef maali? Fuula irra jirtamii? Akka qalbii takkaan. Hin shawwadamte irra rafi. Hirriba si dudu jirti jarra. Mee sodaachaa rafu Eenyu? jirta mee? Sodaachaa rafu Miyyooteeti? jirta. Ee. Iskoo jirta eessa badde samoona wallahi numaan jira. Allee Oromoodha numaan jira wallahi. Eebar muciyyoo ni rifatte. Tole. Oromoon Yaa Tole, gurbaa reefuun Oromoon- tanaa san gurbaa reefuun tanaa san amma inni nu bira hin jiruumi. Wallahi simbaan olillee rafeete private irra jirti mucayyoon namaa follow deebisuufi dadhabe. Gurbaa keenya san ka HM moo MH san. MH. Wallahi gurbaan san miskiina namaatti dubbachuullee hin beeku, nama arrabsuu hin beeku, xapxapxap nama godhuu hin beeku. Manni reefuun tana gizee gastii keessa biroon seenan nama nagayaa fakkaatan san takka nama nagayaati miti. Haa ilaal arraba jechoota isaan namaan jiran naman hin fokkonne. Kanumaan anis nama arrabsu bari jechummaan kiyyallee kanuma nama gubu kasaanii kun kan namni nama giiftarra akkamiin waa nuun kan inni makiinaa diimtullee taatu akkamitti irraan babaasin jedhanii bari lolaa turanii gasti isaan jedha dhaqee san harkee shirnaa godhaniiti. Hay makiinaa diimtuu maallaqatti kannatanii? Sanuma bakka wannummaan isaan irra wal lolan akkamitti maal hin nuun arginidha mucaan agartee kaa giiftaraa inni kun bakka gubi ka dhaqe waa immoo wanni jee bira dabraame maa waa nuun arginidha. Zama shaarra bahanii jechuu jaarsa isaan hundinuu sababa sanitti dhahuu barbaade mixiyyoo sallaa. Isin ta ol seente sunis keessa jirti? Keessa jirti taanis walitti jarri ilaal gamanaan dhuftee baachuu barbaadde malee jarri walitti wal quba qaban. Ni maraattan jiin maraattan dhagaa diradhaa jiin Oromootti jambaasinaadha Amaaratti ijichi deebisaa jiin Tigree fi Amaara gubbatti. Tigreen eessaa waa kan nu beektu duuba mukooddu danqarti uummata. Mukooddu danqarti eenyu waa kannaa Oromoo malee wallahi mucaa ijoollee Booranaa tana ijoolleen Gujiidhaa tanaan hedduullee hin beeku wallahi ijoolleen Gujii tun hedduullee waa an isaan kana social media kanarratti hin argaa hedduu takka arjaadha mucaan. Naasiima harka jiidha ka deemu bakka giiftii waa darbee bakka goggooyduma osoo si biraa hin deemu kaagastumatee dhufeetuma akkanuma goggooyduma si laalee si wanni jeetuma sitti sirra bu'aareetuma si biraa hin deemu. Amma geeleetii gaafii guddoota kana gaafatte akki jette.